دبو جرا ملكاو جرا كيسا والمي لو جرا دنتاف والد فو جرا بفاف والد افتا تبي يبقى اتنا مو قد يالالتي جريني خي بوريس وفقودو سان اكا تنفرن اكا جريني خي اكا سالبتة تنديني كيسا سلور كماتين يا نعمل تمون تجالدو ستتابت kamu izaba yedemedi wanti yala dusi fakete wanti komma sfaye dusallalte trarate boda gagulin je nama jalati akka gabratti lalu nat fakate i think sababni quality wali bekhun qulqullimna wali bekhun hetu barbachi sada anja ya jirenya magatuma khaytati jalalti hangasun da hamtu da qofa jenne diso son tane irre hedu nama samu itit fayida ta ajide snyada jirtan khabajamtoota hordoftoota forex entertainment kun qophii keenya forex entertainment raatiniif dabru qophii forex podcast akkuma yeroo hundatti forex podcast arras dhimma hawaasa keessatti yeroo hedduu hawaasni irratti mari'atuu fi wantoota namootaaf gaafiilee garaagaraa tahanii nama jidduutti irra deddeebi'amanii ka'an qabannee asitti isinii dhiyaata turuun keenya ni yaadatama akkasumatti har'aan tanas qophii keenya har'aatiin yaada ajaa'ibaa tokko qabannee dhufnee jirra. Hanga dhuma sagantaa teenyatti nu faana turan afeerraa teenya tan kabajaati. Bagani kan nuftee? Bagani kan nuyita. Waan ajaa'ibaa kaastee? Mee galee? Qophii keenya har'aatiin wanni asitti kaasuu barbaannu jaalalaa fi baqattummaa mata duree jawwuni qophii keenya har'aan tanaa irratti mari'anna. Wanno kunga jaalal keessatti jaalalti bakka hundi tuuna mani qabdi. Addunyaa tana keessa laga keessa jiraate. Nama lubbuun jiru baqattummaa keessa jiraate biyya jiraate rakkoo keessa jiraate balloo keessa jiraate bakka hundi tuun jaalalti namani qabdi. Namni baqataa jaalala akkamitti keessummeessa. Keessattuu namoonni baqattummaa yookaan jaangaa namoonni biyya yeroo hedduu nama keenya biratti wanni beekamu baqattummaa jechuun. Biyyoota Awurooppaatii fi Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa akkasitti namni deemee baqatatti hin beekanii warra beekuuf immoo baqattummaa. Baqattummaan addunyaa guutuu. Tasharaa dhaabbatanii galasse. Baqattummaa jechuun biyyarraa baqataniituma biyya biraati akkatti godaanuu jechuudha. San keessaa ammoo biyyitti namni baqattummaatti beekuuf fakkeenyaaf biyyoota akka Arabaa, biyyoota akka Ollaa. Ardii Eeshiyaa tana guutuu fi. Akkasuma biyyoota Ollaa, akka Somaalee fi Keeniyaa, biyyoota akka Uganda fi akkasumas gara biraati ammoo biyyoota Arabaa kan namni jiru baqataa jira. Akkasitti beekanillee garuu wanni har'aan tana irraa dubbachuu deemnu jaalalti baqataa akkamiin laalamti baqataan hoo jaalala akkamiin laala baqataa fi jaalalti maalitti waliin jiran waan jahu kaafnee kan irraa dubbannu tahaa. Dhiibbaa jidduu isaanii karaa baqattummaan waan biraa jaalalchi sun immoo waanuma nama hin dhiisne namni kun haguuf baqata malee haguu nama taa barbaachumatti jiraatu sanii jiraata yoo hacarraan jireenyaa kun gara biraa of eeggachi deebisa. Jireenya bakka jiraatu sanitti jaalalchi nama jirti garuu karakkoodhaa baqate haa ta'u ka siyaasaa baqate haa ta'u jaalalchi tun jala nama deemti du'aa fi jaalalchi bakkumaatii jirtu si jala deemti miree saniifuu warra baqattummaa keessaa kanaaf jaalalchi maalii yoo jette arra ayitiyaa ajaa'ibaatiin si jaalame ta'a jechuun waan bareedaadha kaastee namni rakkoo keessa osoo jiru birraa waa jaalachuun ni ulfaatu maaliif jaalalchi tun dirqama jaalatta garuu. Jaalalti dhabuu jira milkaa'uu jira keessa wal miidhuu jira dantaaf waliin dhufuu jira bifaaf waliin dhufta rakkina keessa garuu namni gisee dhaabbarraa fagaate osoo mana namaa dalee jiraatu osoo adagaansi waan fedhe tokkoon uumama keessatti raawwanni takka irrachuu dandeessi osoo inni rannees akkasumas taayisee amala hin taanes qabaatte namoota si jaalatu walii galuu irra dhabdee wanni namaan adda si baasuu danda'u tokko jiraachuu danda'a dhumarra jechuudha garuu ka'umsa isaa. Namni baqattummaa keessa jaalala keessummeesse ba'atee fudhatee namaa kennee fudhachuu danda'uun sun akkami meenaa maqaa makiinaa tokko qabnaa mi'a sirraa alisunni makarabaasa jinni asii bachi makiinaa akkana nu bubbuusaa deemu tokko jira biyya kanaa jaalalchi baqattummaa keessaa tun tarii takka makiinaa san akkanatti wal bubbuusaa deeman sanimoo tanuma akka biyyaa yookaan biyyuma ifii keessa guu jiranii yookaan nama jaalalaan milkaa'e tokko dagaagee akka odaa sanitti.
jalal dan nama jiratu sani mau kami mes. Ya jalal ti, aku mau turut terkaf ni nama bakun tajru. Jalal ti ni kapti hombi kamera. Tapi ya bakat pun mau ada jalal ti. Jalal oga jenu, jalal tu ungus hidup dulu kapti. Bukan jauh jalan family jira, jalan la area tu jira, akak semua jalan la salah faham tu jira. Kadira video berti jitu tu mau je tu. Jalan la sengket lah. Kadira video berti kan yang kafir nuta ade. Amma gak faham jiran. Kadipa kamu sekarang mabir. Apa jalan tu? Namni bagatan. Kita tu namni bagat eh biara. Biya lokalasi tanah fakanya biota dadati bagate bagatuma biya berai gacajur fakanya fakah Kenya fi Egypt fi Uganda mari kan jiru ama fakanya kasumur mon biya Arab aja rahatan yo kalau lusa de jalan ti isanif one gudar amu jolle biya Arab aja rahatwa isan tu halan jalan la mita sebab ni mana baita gawe biya jiru ama fakanya fio biya kan kaji rahate yo nama toko toko ha sebab gara gara rahatin baka duran jiraatu ra khara baka bira gudani hojjetu wadaati mane bakuma biyuma tante tan gafa jiraatu jaalalte kuman nama qabdi namni ati wal jaalatu namu ma wajjin guddatte nama qeedakka nama family isaabe nama irra qanfa jaafa de ko tikko jaalatta guutu wal beetan gafa jira baatu mo namni ati wajjin jiraatu nama biye fagorra dufe Ha, biar tu boleh be. Mata rai di jalan cukup fagaran. Pa background di sana mahu usahawan tak kembali. Jalan tu kalau kita ti jani mira. Ega mamba itu orang mana kat dia. Jalan tu nama senarai. Tapi abdi nama sunis jalan tu denda. Nama kan aku boleh be itu. Jalan tu moga aku mahu jenis ni. Bila bi ganda bi kanam pelat tu. Abah kita rasa kau denda. Kau kanam mo. Nama cakap background di sampai itu, kita akan ufim bayi itu. Wanita ini tiada mereka habis. Jadi nama cakap kau, yo setakat je beli. Atau wanita itu tidak habis itu wanita ini tiada mereka. Ama jalan tu dia Arab tu jauh itu wanita kena terak covid itu. Nama wal jalan tu kau boleh beli. Kita akan ufim bayi itu, wal jalan tu. Umar ragu jalan tu ni, jalan tu angkat fedewa beri tu tak terle. Biar bak ada nak kita tu wanita rakko nama rangisuf, karang tu ko karang gudan. Sabab awal yang bayi ni, nama bayi ni tu, nama sim bayi ni tu, kau jalan tu. Ini sim bayi aku, yo, yaro hangga wajin deh berdasar, wajin deh berdasar. Jalan tu musalah majrami, tak kata sabab deh fit, terluka tu jalan. Fit dan tajra. Itu musabah dan itu. Namni, namno kau ni, musalah majr. Namni tu ko, jalan lah, semun jalan tu jalan. Namni garis nama, orang ni dan kata jalan tu jalan. Amma, jalan lo sabab dan jatun, nama semun si jalan tu sani. Padahal agar masa serut tips ni. Ya, namun kita munti jalan tu, seti dapat. Kamu izah pergi demi ini, wanti jalan tu seti pakai se. Akad izah rubber badu sonda ane. Akad rubber badu senarasiu. Akad segol, akad segofa. On nanti jalan itu, namu sobadi. Kamu izah pergi demi ini, nama kami woni nak kamu gede. Akam tirah pergi demu denda. Akam itu wan wan ini izah rubber badu sera harga cuitan dawan jauh ni. Kamu izah pergi demi ini dia. Lagi amil kain ini sah sani serob basah itu. Yo onen jalan temo, onen tante nama sani. Akan amil sumber baru segoti. Siapa tu? Ya. So tanah kita tiga, namni wala tiga fufu. Labuan malam ini tanah kita toko. Namu tak kata mumani, tak kata untuk jalan itu. Kita tu biar bakat tanah kita ti. Ira itu nama samu itu terfajar. Pak, haji deh senyata. Kalau di sana ya, nama ni rakko dapat. Nama ni. Bagi tu mak saya seta, bagi tu mak mertan si rakko. Biar peradami saya, engkau mak saya seta, mati fi biar fi allah fi rapa gata. Os nama ni osor rakko di leh tanah saya juru. Si rakko saya juru tu tanah samu sah tanah kusur dalih si seo. Nama dah lah kan. Kamalin. So nama ni yero itu ama social media kan tu orang ni. Nama Saya kuterat itu dua bulan ni, pakai gara-gara terima dua bulan ni, kita himbatan. Nama pakai jam tu berdua ni. Malah kagak siang kena nanya teh. Mana biaya jas si dia ni? Ya. Ini aku ngaril mula makaba. Kat nuker dia fajar. Garin nama, wana kata kata si gede, wana kata si nuker naya lapa dia aku nusa kata kata si jadi. Waktu tak gara-gara itu himbatan lagi. Waktu kuni, uso sila akak biaya santai. Abdullah wali begini, akad yang mereka fokus te, iba jalan lepak tu mak saya juga biar la format rati, iba jalan lah kasur dufu wal begut abunya te point yang terkhas te, duga ada,
osoo albeekanii namni waan qabeenya isaa nama takkatti amanee kenne san gizee abbaan qabeenya namaa fuudhe san israafa godhee guugaltee ilmaan qabaachuu jaartii qabaachuu gaaggeeffama dhiile tokko ogguu argan kunuunti azalaa yookaan immoo qawumsa eenyummaa maalummaa olii beekuu dhabuudha. Si galee osoo nii fi maalummaa olii beekanii yoo haamaati heettu waan keessan sii dhaqqaba yoo haatu irraa dhaqqabdaa jechuudha. Kana jechuun namni baqattummaa keessatti akkami jaalala keessummeessa birraa. Yaani akkami fudhatee deemta dhugaatamee akkamitti abeekamme. Biyya baqaa kana keessatti irra guddinni namni waan waliin beekne jecha hanga sunda waliif hin dhimmamu. Amma fakkeenyaaf dhiira ta'ee dubartiin. Namni waa walquba hin qabneef bakka irraa dhufee fi waan inni ta'ee fi namicha kana hin beeytu kunna irraa beeytu akkumas hin jee waan inni sitti hime qofa irraa beeyta dubartii si'oo ta'e akkasuma. Amma yeroo hedduu wanni dhagaa turre maaliin maa dubartii takkaata biyyatti. Ilmoofaa biyyaa qabdu biyyatti heerumtee faamilii faa qabdu jaarsa qabdu wantoota garaagaraa qabdu. Gaafa biyya baqaa irratti akka ijoollee amma xixiqqootti nama kana wajjin ijoollee xixiqqoo wajjin fa'a jaalala gidee eegaltu. Kuni rakkoo qaba jechuun osoo hin taane. Rakkoo hin qabu. Garuu maalummaa fi dhoosuu irratti. Wanni kuni gaafa dhagahame rakkoon dhufti. Amma mucaan xiqqaan tokko ijoolleen namni dubartiin tun gidee biyya arabaa kana dhufte biftiin isin jijjiiramti jireenya sana irraa hoggaa dhufte biyya ammoo ijoollee gurguddoo sana qabdi. Amma dura maaliin dhagee intala wayiiti yaa'an ilmoon ishii nama kolleejjii seenee yaa'ani. Singilmaami. Ishiin ammoo biyya baqaa sanatti nama ijoollee hiriyaa. Ilmoo ishii ta'uu kan agartee. Qoygaa. Sanii wajji jaalala jalqabdi. Ijaan haa garri hin jiru hedduu jira malee. Biyyuma nuti jirru kanaa. Akka dhugaatti bachuudhaaf. Baay'ee. So gaafa wanni kun uumamu gurbaan kun hin beeku ishiin ammoo akkasitti hin himne. Boodarra gaafa dhagahu rakkoon uumamte. Gaafa dhagahe bara gaafa dhagahe dhiisuu qofa osoo hin taane namni xiiqee keessa seenu. Maaliif natti jibdii jeetti karaa ishii ittiin miidhu. Amma nama tokko tokko suuraa sooshaal miidiyaa irratti maarree gadhiisee maal jaan kun garte baalagee ni jira dhugaadha. Sun waan sirriiti jechuu osoo hin taane namni kun lafatti duraan waan hin taane wal gudheeti. Kajiba sana loo baachuudha. Haaloo waan hin taane duraan ishiin isa godhaa turtee fi waan adda addaa kana waliin qabate namichi kun gaafuma dura viidiyoo akkasii qabatu rakkootu irra jira jechuudha. Gaafa suuraa san qabatu jarri kun rakkoo keessa waliin jiran. Shakkiidha. Yoo ishiin waan goote waan kanan godhaadhaa beeku. So kajibni jalqabumarraa hu hin barbaachisu biyya baqaa keessatti ammoo jaalalti sirrii sun. Yoo jalqaba jiraatte illee hanga dhumaa ka turuu dandeessu nama muraasa qofa sababni namni baagiraawundii waliin beeku jalqaba jaalalti dubbiin aliifitti jallatte yaa'an. Aliifitti lan kan jaltu jaallatu. Jalqaba hijibaan eegallaan inuma sirreessu hin dandeessu. Abada. Hijiba yeroo takka hijibde saniin sirreessaa jetteeti hijiba biraa hijibde ammas. Yeroo ogguu takka hijibdeemi. Hijiba san sirreessuudhaaf hijiba biraatiin sirreessa jettee. Hijiba san akkam baane godhuuf hijiba guddaa biraas. Ka biraa hijibdu. Ammas hijiba sanitti chaffanii jettee kanuma biraa hijibdu. Osoo akkasii jettuutti jireenya kee guutuun soba ta'eedhuma. Qaama si godhatu. Dhumarratti jaalaltii hijibaan jalqabamtee dhugaa ta'uu inuma dandeessu. Dhumarratti wal jiige jechuun. Sababni waan gartee namni jaalalti gaariidha bakka hundatti. Baqa taatee namni biyya jiraate diimaa ta'ee gurraacha ta'ee jaalalti biyyuma fe'ate keessa yoo jiraatte jaalalti hedduu bareedduudha. Waan bakka hundatti illee nama qabuu qabudha. Nama qabuu qabu. Egaa ilmi namaa jaalala malee jiraatu hin danda'u. So amma namni gaafa bara biyya adda addaa deeme Awurooppaa fi Ameerikaa fi maal fi jinni kan gaafa biyya adda addaa dhage. Bifa osoo hin jennee nama faranjii fuudhuu jira nama faranjii girlfriendii fi boyfriendii qabatu jira waan akkasiiti. Namni rakkoo miti namni even habiyya teenya irraa dhufee asitti baagiraawundii osoo waliin beekne walitti dhufee hojii jiraatu dhiisi namni bakka biraatu deemee waliin ni jiraata. Afaan afaan osoo qabanii adda addaa osoo qabanii. Yaa kun rakkoo miti. So biyya adda adda irraa dhufuun wal beekuu dhabuun nama biyya takkaa ta'uu dhabuun jaalalatti dhiibbaa fidee osoo hin taane. Rakkoon jirtu namni kun nan beeku baagiraawundii hijaan beeku yoo inni hijibas ijaanii hijibaan jaalala jalqabuudha rakkoon. Karaadha imaltuudha wal busaa deemnaa wanti uumamu yoo jiraatellee hanga wanni na duuba jiru san hin baramnetti
akuma tiree fujatte sammuudhan jennere warra sammuu nama jaalattu jenne horii nama miidhu ani fiti jaarraan dhageme anu fudhadheetin jira yaani naafaaraa jechuu kun namni sammuu nama miidhu jechuun dhugumatti ajaa'ibaa nama tokko amala badaa qabu bar sammuu keetiin si taphattaa mire maaliyyaa nama oguu jaallatte abbaan kun si jaaladhe siin jeetu oopittee waan hundasaa sheersii godha atimmoo onni teekessi jaallattiin jirtu saniifuu miidhaa deemtaa jechuun miidhaan kun wal buusaa san dhufaa dubbii kanarratti nama wal beeku. Namni waliin beeknu akka jaalalaa milkaa'ee sun jira akkuma ati maqaasite uummata gurraacha hedduutu eenyummaa lama qabaatanii jaalaltii tokkoomsee ni jira. Kun jechuun bu'uurri isaa maali? Dhugaa onnee lameen wal dhageessee waliin dhufte saniitu eenyummaa walii sanii jijjiiruu danda'a. Hamaa fedhee of duubaa qabaatte namni maaliif nama ajjeesee biyyaan ba'een yoo dhugaa jiru sitti hime waan san takka keessummeessitee fudhataa takkaan keessummeessitu ni hafaama jire. Kanaafuu. Dhugaa walitti himuun hedduu barbaachisaadha. Amma yoo nama wal beektan qofa jennee nama waliin beekne hedduu wajji jira waan ta'eef. Namni wal beekuun dirqama miti. Namni tokko jaalalaa wajjin jiraachuudha. Wal beekuun dirqama osoo hin ta'in namni kun nam beeku ja'anii hijibaan jaalala jalqabuudha mara kun. Sababa kanaati dhumarratti jaalalti jireenya namaatis balleessitee hanga nama lubbuu wal balleessuuf irra ga'uu dandeessi. Sababni. Kan ogan jiru namni waliin beeku illeen namni wal beeku akkas waliin godhu jechuu osoo hin taane waa'ee baqattummaa fi jaalala irraatu jirra waan ta'eef kana kaase. Baqattummaa tana keessatti sababni xiqqoo jaalala jirtu tana ulfeessee namni jaalala keessatti wal miidhuun guddatteef sababa tokkoffaa namni faamilii bira jirre tokko. Waan sodaatuun qabu. Akka sammuun isaa jajjee godha. Namuma silaa duratti argu kanallee. Eessan na beekan jaa mizaana namaan godhu ilmoon biyyaa yookaan namni bakka tokko jiru ollaan maallaan jaajaa yoo maatiillee hin qabaanne namni asii immoo almoo wal harkee gargar deema yookaan immoo karaa wal si fidaa yookaan bakka jireenya wajjin walit dhufta malee maalummaan ati beektu hanguma uummata eenyu jaasoo inni kana malee birraan maal akka ta'e hin beeku atiis nan beektu. Kana jechuun waan fedhe balleessuudhaaf sirraan qaanfattu atiis hin qaanfattu narraa. Kanaafuu hanga ta'e tokko wal beeku. Walitti siquun osuma jaalala keessa illeen seenne duuba walii barachuun xiqqoo bareedaadha. Akkasii ammas biyya baqaatan keessatti akkuma ati kaafte namni faamilii bira hin jirre kun amma intalti dubaraati akka biyyatti deemtee namaa wajjin jireenya qophatti osoo faamiliin kuban qabaanne jireenya akka biyya baqaa keessa jiran kanatti jireenya wajjin eegaluun hedduu ulfaata. Amma gaafa biyya baqaa keessa deemte jiraattu ammoo. Namni kun osoo faamiliin kuban qabaanne osoo jaalalti isaanii takkaawuu fuudhaaf heerumni gadi hin geeffamne waliin jiraachuu jalqaban. Waliin jireenyi isaanii kun dhuguma kan dhugarratti hundaa'essanii. Jettee adda baasuudhaaf. Egaa hin danda'amu sababni isaa intalti tunuu fi ilmi dhiiraa kunis faamilii ishii bira akka hin jirre nama ishii bira dhaabbatu akka hin jirre waan hin jirre jecha. San qofarra dhaabbateeti sanitti fayyadamee intalti tun nama biraan qabdu waan jiru ishii tana jaalalti eegol jaalatanii booda ishii tana wajjin jiraachuu jalqaba. Gaafa waan kana jalqabe immoo fuuldura isaanii wanni yaadame takkallee hin jiru. Faamilii irraa guban qabu. Akka faamiliin sun waan kana hin dhageenyeef osoo inni hanga fedhe miidhe hin dubbattu ishiin. Sababni maali beektaa? Faamiliin irraa guban qabu. Faamiliin gurbaa kanaan kennine. Filannoo siiti. Filannoodhaan gamana dhuftee rakkoo ishiitu himatuudha dubbatuudha. Faamiliin quban qabdu. Quban qabaatanillee waan nama kana godhuu danda'aniitu hin jirre. Maaliif ni beektaa? Rakkoo irraa ittisan ni jira. Ittisuu qofaa osoo hin ta'in fakkeenyaaf intalti takka yoo ilma dhiiraa tokko wajjin dhohisaan jiraachaa turte ilmi dhiiraa kun yoo waan fedhe ishii godhe akkamitti himatti? Duraan dhohisaan jiraachaa jirti yoo ol baafte dararuu rakkoodha jetteeti achumaan gadi hin callifti. Sababa kanaati. Ilmi dhiiraa tokkos yoo dubartii rakkoo irratti gaggeessite namni kun haadha manaa isaatii miti namni beeku hin jiru dhohisaa wajjin jiraachaa jiran sababa biyyarraa ba'anii kophaa jiraatanii fi carraan kun argatanii waliin jiraachaa turan. Ol baasee dubbachuudhaaf amma bara abbaa manaatii fi haati manaa takka wal lolan wal dhabbeen takkaawuu rakkoon addaa jettutti uumamte faamilitti himatan hiriyootatti himatan manguddoo ifitti yaamanii wal jidduu dubbatan. Jara kana lameeyyoo baqattummaa sana keessa nama jiru kan. Dhukkubadu waan qabne tasaa. Egaa namni itti dubbatan hin jiru ol baasanii dubbachuudha rakkoodha yoo gadi hin callifte rakkoo dubbattu dubbii callifte dubbii dha jechuudha. Adduma ba'uudha.
ega adambu san durat bar mida hedu tu jara lama khala menji du jira amma adabun formare garu rakwa de berte sayo jero rakwa ham to ka to lin jira namme hedu malaka hedu ranya de jira kha wan bra wan walti hedu jitu tu umme jira so khana yidun khana wan khana hunter gudda jala la jitu jira so sabab khana de biya baqa khaytati namne hedu jala la mida majira so ni fi amma maati wira khajira antaate akamini beta maati nama khana hang dirkin tsakhnu le sontan waada tijala tisan sidee garanille osuma maati bira jiraate chul lakki wonni khun simbaasu sinjan amma waana mai fi mata khayti na karma yaada ngote namni na control nago namni na to tun jiru jatte namu musid fondatti amma maati in kebiro jiraate nama sanu oso jalatani family ngende sani garin taneu gurba warra balu khun intau jam pul tura khayti ilmani raru fin tau jaal yo intalti warra sani tun to gongora taate amma ganti khun waan intane tokko khawali beqantate intal warra sani nittin fodin jaani gurba sani tinile waan sila hada ban si dam to yo kha olla si yotat simbastu namni khun bar ni akati qab ilmina ma khun namni walin caal goru gati walin raqab ulfina qaba khabaja waan wal caalun heddu takka qaba e ballina guddina diina de waan hun ta khaysatto namni hun gati qaba mere namni hun gati khaytif sintawo ja amedi ulla statumatis taw sitasa filanno khaysan iftu wede bte ittiyadu egalt osoni fi qama khaysa sente waan brayan bi yumattu echu na segalte sambodo filanno mati khayti tibe khaywal madajist akkenachu matin kesidir qane osontan waan mati jalet tisan si qutre si tolchan segalte yora kene khaysa gafas butelle sibe khaniye chu akata ti khaysa sidebsan bi yamm jurutto te yo harte sha bi yo family bratti even namni sunu namni jalal khato jinjir tan taka abba mana ke yotelle sababa family te kuba ka buvecha mida garagara khatranga wudandaw family dubajira wonto takana kana jira namota jira hamdu dalaguni sodati namni malla jira even family itatu gurba khayetu intala dubra kana gode je gandi khayet tikam fataye raif ko sajuta nda akasuma mas yo biya khana kaysetamo akasetu san jajjabina mati jajjabina olla san ibra dabda e samunta ndeyro ta kuto kuni meta filanno nama kuni samunta wan tan yero si filachistu ni gabti wan tan san garu qormatu masifta male wan biraachu miti immo yero san hironni khaytille ato namoto mo askaysa waliduftun irrasror kun danda malifu sam juru khanatti namni wan fade wan itamani agodu jamale namni lakkoni san dogongo rarata namni sinjo unjo sigalte khana midan baqattuma kay satti o khamati rafagata ni jirenye jiraachun jalal kay satti wani halan ulfatuf wan atfilatte tokko filanna namabra amma akanachu wan namni sifile fudaddu miti immo ijeja warka kuma jansan wan atilatte tokko sirri sirri to dabu matin ke yo khatroni khew qallan ke sifi mani yo atle matin qabane innumanu yo mati sabre jirate namni ilmo fi dale tokko ilmo fi qabu ilmo namati fi qodawan kawjecha mati sabra yo jirate midana ti khopa gujirta midamtu fi toggu mati sabre jirtu midamtu le walad sigalte mati khe qofa bre jiracho miti namni takka wal gorsu tu jira wan isin arkatan dokorat isin jejebe su jira ammo bi han gasati jalalayo ti milkademte amma bi yujreni bi yorma bana be kaddu jalalayo ti milkademte namoni jalalli khe sana kaboro godo tu jira yo mati bre jiratto ajeje nama yo khalo ta namni jireni khe boroy su godo san akatin fudan akajreni khe akasal patati dinine khe sus orka mati sigalte lakki wan kana rada brief sinja yo rada khe akana ta te kamite kasta ta sinja yo na yo ni fi mati rafa gota mati moni arkani mere wal prati lakki wanni ni godetun dogon gor sal pada rada brief warisa isanille akasuma chati wal tirsa wal indeman hoggu fago jira tutti wal tirstu wal fin obsitu ay sattin bi khatro ano ngasibna dukte kharan deera wajan kuni dogon gor tikka tokko ba bay bayin san ni bada malifi wal be ko daburati mati wal diachu daburati ogumoli dufanille bakajira nira mati duba jabe sona ma se tuta kana mani gargara ci e yada ya sirida ammo jireni magatuma khe tati jaralti hangasun da hamtu da kofa jenne diso son tane garminas ni gabti
biyya jaalalti gaa akkuma durarratti kaafne bakka hundatti jaalalti ni jirti. Inna gaaromina qabaachuuti nama haadha abbaa waliif ta'u jira bara ammas. Jaalalti bakka hundatti nama ni qabdi baqattee baqatu baattee bakka hunda jiraattu waan namarraa hafuumti. Biyya baqaa kana keessatti namni kophaa jiraachuun namni kun faamilii fi keessaa bahee hiriyoota biyyatti beekuu keessaa bahee. Nama tokko tokko hiriyoota isaatiin biyya itti baqate sanatti wal argu yoo ta'e malee hiriyoota waliin guddate namoota wajjin barate namoota wajjin hojjisaa ture faamilii isaa fira isaa guutuu keessaa baheeti biyya tana dhufu. Gaafa biyya baqaa tana keessa jiraatu ammoo nama waliin jiraatu barbaada namni kun. Sababni isaa hariiroo namaa hojii qabaachaa ture waan ture. Biyyatti namni obboleeyyan fa'a hiriyoota fa'a nama cinaa dhaabbate waan inni guduratti isa deeggaraa ture jechuudha. Gaafa of course namni gaafa biyyaa beeyatti hiriyoota ni uummata wantoota garaagaraa ni uummata garuu hiriyoonni bakka adda addatti waliin uummata hon akka hiriyoota gandaa kan waliin guddattee sanatti ta'uu dhabuu danda'a. So biyya baqaa tana keessatti namni si wajjin jiraate namni kun hundi wanni inni biyyaa beeyan kaayyoo qaba waan milkeessuudhaaf biyyaa beeyat akka qaba waan yoo kophaa kan kee goote sitti ulfaatu. Keessattuu dhiironni. Dhiira jabduu duuba dubartii cimtuu takkaatu jira waan jaamu jira akkasuma dubartillee dubartii takka cimtuu ta'uudhaaf abbaa manaa cimaa ibsuubaa qabaachuu qabdi. So waan yaadde sanu galmaan gahuudhaaf nama tokko hasi wajjin jiru hagaafa ati rakkoo garaagaraa keessa seentee si jajjabeessu hagaafa ati waan takka milkeessite. Harkasii dhahu namni hundi harkasii dhahu hin danda'u nama cimaa cinaa dhaabbatee ni dandeessaa waan kana godhu waan akkana kanaa jettee even yeroo ammaa bara iccitii haa jechuun nama hundatti himachuu hin dandeessu. Namni iccitii haa fuudhatee deebee barus hin arrasu. Nama jaalala keessa waliin jirtu kan waliin mari'attee waan godhuu deemtu waan akkanaatiin godhuu deemu jettee waan sirra gahe rakkoo kanaatu nama hundatti jettee. Nama milkaa'ina keessatti gammachuu qabu. Tanaafuu. Biyya baqaa tana keessatti faamiliin ta'e tasi cinaa dhaabbattee waan akkanaa kana godhu jettee hidhirmattu hin jirtu. Firri kan ka'e nama tokko tokko yoo ta'e malee namni biyya tana waliin jiru hanga sun danda'u. Tanaafuu biyya baqaa keessa gaafa jiraattu jaalalti miidhaa qofa ofitti osoo hin taane bu'aadhas guddaadha qabdi. Namni jaalatte dhugumaan wal jaalatte tokko jaalala sobaa yoo ta'u baate akka dhugatti waan namni wal jaalatee bultee keessa waliin seene takkaahuu jaalala dhugaatti yoo waliin qabaatu taate. Rakkoo hedduu waliin dabruu danda'a waan kophatti silaa milkeessuu hin dandeenye nama lama ta'anii waliin milkeessuu danda'anii. Yoo jaalalti sun jaalala dhugaa taate qofammoo waan kana godhu danda'a. Yoo hin taane immoo rakkoo akkuma. Sammuu fi onnee taanaan hin taatu onnee ta'uu qabdi. Yeroo hedduu rakkoo akkasii isaan furraa nama na cinaa dhaabbatuun barbaada jeen namni jaalala keessa seenee. Jaalalti sun booda immoo balaa biraatu itti fitti nama garii yoo dhugumaan nama wal dhugaadhaan wal jaalatu namni yoo wal argate wanni inni milkeessanii hin jirtu. Biyya keessattuu biyya baqaa keessatti baqattummaa keessatti jaalalti akka malee barbaachisaadha. Jaalalti ammoo ta'a dhugaas yoo argatan yoo rabbiin sana nama milkeessa jechuudha. Akkasumatti ammoo yoo jaalala tokko konkolaataa taate boolla yoo millee keessaan baane keessa buuti. Keessattuu akkuma reemu tana kaafne. Biyya baqaa tana keessatti namni situeeshinii adda addaa haalli mijaa'ee fi dhiira fi dubartii wal arguudha waliin jiraachuudhaaf osoo faamiliin kuban qabaanne waliin jiraatanii maallaqaa fi yeroo isaanii guddaa qisaasessanii booda ammoo waan kana wal baaftee dubbatu nu rakkoo. Sammuus miite. Egaa amma fakkeenyaaf intalti dubaraa takka yoo dhiira wajjin biyya kana amata shan waan dalagatte namaa wajjin asitti hafetu taate waliin amata shan yeroo ishiirraa amata shan namicha kanaa wajjin gubde. Maallaqa ishii waggaa shantalaatii wajjin fitte gaafa rakkoon irra geesse immoo namatti himachuu hin dandeessu. Faamilii ishii dawwaltee abaluu maallaqa qiyyaanarraa nyaate yeroo hanganarraa gube jechuu hin dandeessu. Sababni ni qaanfattiihu akkam jettee dubbatti. Dhadhaa ibidda bu'ee taate. Egaa rakkoodhaaf yoo akkana taate jaalalti rakkoo yoo ammoo namni ishiin jaalatu sun takkaa bultii wajjin jaarrattee takkaa jaalala namni barqaba bultiin jaarratin illee akka shiriyatti haraami malee waliin jiraate. Waan hedduu tokko waliin milkeessallee nama jira. Sun gorfamu garuu akka shiriyatti dhoorkadha waan kanaati. Yoo rakkoon fakkeenyaaf jara kana jidduu akka dhufu taate akka itti dubbattu bahe namni hundi si beekaa rakkoo akkanaan irraan gahee abaluu jettee himattee maallaqa yoo nyaadamte yoo jaalala keessatti miidha
yeroo kota kati rangee akka tii dubbattu beektee jechuun kan barbaadu. Yeroo walii dhufeenya keessanii namni beeku jechuudha. Hoogana kana jiru ammoo namni hariiroo jidduu jirtu osoo beeku waliin miidhu jechuudha si miti. Fakkeenyaaf abbaan manaa kanuma ni haadhan fuudhee bultii wajjin jaaranii waliin jiraatan ilmaan walirraa qaban. Asiidha waliin kun jiraan rakkoonni jirti akkasittillee amma garuu kan dubbachaa jirru jireenya baqaa kana keessatti jaalalti miidhaas ni qabdi bu'aadhas ni qabdi. Parsantii 145 garuu miidhaadha. Miidhaan kan jirtu bu'aanis guddootu jira. Akkaataa namni ammoo namni jaalala itti fayyadamutu garagara. Namni gariin onnee isaatiin osoo hin taane sammuu isaatiin sitti taphata. Wanti jaalachuu fakkeessati akka barbaadu san si godhata si gabroonfata. Wallaayi taarifa akkumaanan dubbii tana qabaddee qabaddaa si. Sitti taphataa sammuu isaatiin jaalalli wanti jaalatu sitti fakkeesse jireenya kee guutuu si jalaa balleessa. Waan sirraa barbaadu guutuu sirraa argachuuf yaalii godha. Dhumarratti ammoo jireenya kee balleessa. So jaalalti dhugaadha. Jaalalti ni dhufti ni dhumti. Jaalalti akkuma dhalattee guddattee du'uus dandeessu. Namni jaalalti nama jettutti nuu. Ni dulloomti yoo. Ni dhalatti osuma deemtu ammoo dulluma agarsiisuus dandeessu. Fakkeenyaaf namni waggaa ol guddatee kanuma jaalalti ijjuu jirtu akka dursanti jaalalti oomitu daa'imaa kan ta'uu dhabuu dandeessi. Dhumarratti ammoo sababa garaagaraatiin jaalalti nama jettu du'uu ni dandeessu. Sunillee kanuma jiru gaafa jaalalti duutee nama jettutti namni waa hojii godhu qabu addaan bahu irra wayya. Wanni namni wal daraaruu. Dagaa fi dagaa maal walii godha. Egaa waan tokko godhu. So jireenya baqaa kana keessatti wantoota akkasii jechuu jira. Jaalalti bakkuma feene yoo jiraan waan namni lubbuun jiru waan jaalatu nama qaba. Nama jaalata akkuma jaalalti jirtu ammallee jibbi jiraachuu illee namni beekuu danda'uu qaba. Namni tokko gaafa nama tokko jaalatte inuma sobaan irratti jaalala ijaaruun inuma barbaachisu. Sobaan jaalalti jalqabdee. Dhumarratti illee sobamusanii hin diigamte. Yoo dhugaa irratti jaalalti gajjaaramte gaafa dhuma jaalalti sun dhumte illee jaalalti dhumtee jeeti namni sun fitata malee hijibaan himte haddaan bahuutti gala. Malee akka qalloo harreedhaa yuusa waraabessaatiin hin diigamtu. Hin diigamtu. Namni guyyaa takka hijibee jaalalatti jalqabe osoo hin jaalatin wantoota garaagaraati. Gaafa dhumaatis. Hijibumaani hijibni sun guddatee addaan baata. Ammoo namni ati yeroo dheeraa itti hijibaa turte sun cal jeessin dhiisu. Hanga jaalalatti jaalataa ture san dhugumatti namni dhugaadhaan onnarraa nama jaalatu gaafa si jibbe namni hanga isaa jireenya keessatti xalaata keetiin jiru. Namni dhugaadhaan onnarraa si jaalannaan gaafa ati achii si jibbe. Hanguma durootti si jaalatu sana. Hanga addunyaa irra jirtu namoota san firraa eegi. Namichi sun xilaatni keeqa addunyaa sanarra jiru. Isa. Ta'uu qaba malee. Yoo sitaatti hin gootu akkasuma. Nama laal namni si jaalate duraanumaa namni likkii malee namni tokko si jaalannaan namni sun gaafa tokko xilaata keeqa ta'uu beekuu danda'uu qabdi. Maaliif yoo rakkoon hin uumaminitti rakkoon uumamnaan dirqama ta'a. Rakkoo uumamuu miti bara. Namni kun liqii malee si jaalataa jiraachuu agartaami. Yoo dandeesse gaafa jaalalti sun jalqabdu dhaabu yaalu namichi kun na jaalate jettee wantoota garaagaraatiin isa kana wanti jettee sobumaan inni na jaalate jettee walumaan jijjiraattee. Sammuutti fayyadamuu eegallaan. Ammas jaalatan keessa waan akkamtu jira beektaa nama jaalate tokko akka gabratti ilaalu tokko jira. Maaliif garuu biraa. Namni kun hoggaa liqii malee nama jaalate. Irra guddaan akkasii nama ilaalate. Mootii hoggaa amma fakkeenyaaf haati manaa takka akka mootitti na laalte ishiitan akka gabran laalu. Maaliif hin jeeqe? Ammas abbaan manaa tokko mootitti hoggaa inni godhe ishiitan akka gabraa ishii malee akka waan lafa tanarra dhalaan hin jirre yoo dhiira ta'ee akka isa malee dhiira biraa ishiin yoo deemte dhiira biraa ittiin wal hin garre inni yoo deeme ishii malee baqqaa inni godhe. Sababni koo kan na ta'uuf maal beektaa? Nama santu yeroo ishii jaalatu jiru san takkaahuu dhiirti dubartiin isa jaalatu sun yeroo sanitti liqii malee egzaagireet goote. Kuni silaa namicha saniif kabajaa ta'uu qabatu. Itti boonuu qabaatu. Namni sun ammoo. Faallaa sanii. Jaalala nama sanii ilaaleeti addunyaa sana guutuudhaan waan akkasitti barbaadamaa jirutti fakkaatti. Namichi gaafa san. Namichi gaafa tokko akka mootittitti silaale mootittii isaa godhee. Na addunyaa sanarratti malee namni hin jiru jeessa kabajee sadarkaa sanitti jaalate gaafa si jibbe
namni nama sanirra xilaataan jiru. Fiyammas akka inni mootii silaalisan gonkoma namni biraa akka silaalu hin danda'u. Kanaafuu nama yoo dhugumaan namni waan si jaallatee sadarkaa guddootti akkasitti ol si fuudhesaniif namichi yoo katuffattu taate. Keessattuu biyya baqaatan keessa waan akkasii jirti jechuun kana taate. Yoo namni tokko akka mootittiitti silaale ati namichi akka gabratti ilaale. Jaarsi mootittii tana durallee dubbadeetiin jira. Jaarsi mootittii gabrata hin danda'u. Inni mootiin. Jaartin mooticha ishiin mootittii. Tokko. Gabrata hin danda'u. Innuu maqaa tokko waliin qabu. Egaa abbaan manaa kee yoo akka mootittiitti ilaale inni mootiin. Gabraa fi mootii waliif jaartii fi jaartii ta'uu hin danda'u. Abadan. Kanaafuu akkasitti osoo ilaalame gaariidha. Bareeda. Jireenya baqaa kana keessatti yeroo hedduu rakkoo wanni namarra fiduuf nama jaallate akka gabratti ilaalu natti fakkaatte ayiteeki. Sababni kara deemtuun qabdu ishiin. Namalees waan jaallatu. Sababni ishiin akka inni jaallattuuf nama ishii biyya tanaan qabdu. Nama ishii gargaaruu fi nama ishii dhiyaatuu fi faamilii hin qabdu wantoota akkasii. Akka waan uraa goota dhagaa maaf goddii dhagaa namarraan mallatu baay'ee. Akka waan ati isa haalaan jaallachuun isaaf boojamuun uraa goota dhagaa itti fakkaattee gara biraas irraa bal'achuu hin dandeenye yookaan paawara biraa enerjii guuttachuu abadan hin dandeenye itti hubatanii. Akkasii hubatanii yoo dubartii taate hoo. Akka waan ishiin mana madaawwan kana faata laayitiin maallaqa guddaa jaallattu kanaan. Iskaraa akka feetu godhu barbaaddu. Namichi dhugumaan jaallatu danda'ameef. Ammas yoo inni deemes maallaqa hin qabaa akka faa waan jirtu. Isa malee jiraachuu hin danda'a. Yoo bareedu taate hoo ani bareedina kanaan abbaa fayyadan fiduu danda'a faa yaada akkasii nama hedduun na jaallatu danda'a keessaa kanatti. Waan jaawamuun sadarkaa kanatti ilaaluu takkaa jira. Jaalalli hin taane jalqabuma hin taane dhiisu baqa. Namicha kana ani waan akkanaatiin qabaa dandeettii akkanaatiin qabaa namicha kana biratti akkatti jaallatame jette addunyaan guutuun akkasii silaaluu hin dandeessu. Abadan baay'ee akka namni si jaallatu namni nama jaallatu jiraachuu mala amma namoota amma aadha manaati hiriyoota siima namni si jaallatu dillee ta'uu danda'a garuu akka namni jireenyaaf si eeggatu. Jiruu isaatiif si barbaadu yookaan qaama isaa si godhatee hojii jiraachuu barbaadu sanitti namni biraa gonkuma si ilaaluu hin danda'u. Dhibeen kee dhibee isaa ta'uu hin danda'u gammachuun kee gammachuu nama biraa ta'uu hin danda'u. Garuu kanama qiyya jeessi fudhatee sun bara namni takka gaafuma si jaallatu jireenya qiyya dabarsee siif kennu jechuudha bara. Jireenya qiyya kana dabarsitee namaa kana jechuun salphaa miti. Akkana jechuun jireenya nama sanii akka keessa fudhatta. Hatta uffatuma kanallee yoo seeraa hin uffanne yoo namni kun rakkate yoo maal ta'e wanni sun sitti irra dhagaan maaliif kee godhattee jechuudha. Saniifu namni akkas inni jaallatu ni jiraa jettee jiraachuu malaa immoo akka namni san sii ta'u akka namni fayya jeessi fudhate siif ta'u namni ibsii laate sii ta'u sun hin ta'u. Afaan isin jechuu mala. Osoo ta'eewu. Namichi sadarkaa sanatti si jaallatu sun yoo ati deebitee miite. Namichi ati talaatee fi bituu jirtee jechuudha. Maa bitatte. Bitatte rakkoodha. Namni abbummasaniif rakkoo. Namicha si jaallatu sadarkaa sanatti uffattee xiqqeessitee sadarkaa sanatti gabbuu sun. Irraa eeguu qabdaa akkuma jettee. Talaatee fi bituu. Sababa sanii jaalalti hin taanee miti. Namichi hin taanee miti. Wantoota akkaataan isaa adeemsi isaa bifti isaa qabeenyi isaa wanni takkaalli waan isarraa booda hin taane kan agartaa miti. Jalqabuun ofirraa dhiisa. Waan xiqqoo ammas fayyaddu san laaltee itti rarraatee booda agaagul hin ta'in. Egaa nama tokko tokko jiraa bara kana xiqqoo hojii jiraa dhiitti deemee nama biraa hirmaa jaa. Hojii jiraa dhiitti deemee nama biraa fuudhaa jaa. Abbaan hojii jiraachaa jiru sun ammoo jaalala dhugaatti jaallatu jira. Amma biyya baqaatan keessa wanni hedduun sana. Namni tokko hojii dabarseetiin ishii tana nama biraa faa jenna jennu. Qopheeffatee maa jiraachaa bara jiraachaati taboru tan nama isii booda hojii jiraattu sanillee sammuu keessa kaayataniiti taa'an bara isaas haa ta'u isii dhiiraas ta'ee dhalaanis jechuudha. Nama booru mataa keessa kaayattee jireenya irratti akka barbaaddii jiraachaa akka deemtu hedduu jira si galtee. Kana jechuun. Waan takka qofaa jira ta nama kana sirra rastu. Osoo wanni takkitti namni san sirraa eegu hin jiraanne yookaan maallaqa sanaa ta'u yookaan bifaa ta'u yookaan amala gaarummina ati badii isaatiif waan toobsituuf sanaa ta'u yookaan mooyaa waan ati qabdu tokko agartee barbaadirraa waan takka qabaa miti rabbi kanneef. Waan takkitti si bira malee jirre san sirraa hanga fixutti sirraachi garuu hin galu. Namni sammuun si jaallatu akka ati baantu san jechuudha. Saniifuu hanga waan takkitti namni nama haalaan jaallattanii akka bidaa dhamaataniif illee eenyu akka jaallachuu jirtan maaliif akka jaallattan nama akkanuma jaallattee jireenya kee guutuu
ifaramte ta osontane mali fakke jalatu by the way namo denta osontane mali fakke jalatu be ko gabda ni nemni kun had elmot ya toni dendesi nemni kun abal mot ya toni denda yoro kon uftenu dutti khanu nemni akoli be gergerni ba nurani bani namo durjirti yo gerger ba te inni kun elmot na abba gari teni gutti sa ishini sakasu madechul معلومة ولي بيخوتو مرتيسة خان هونتر حتى جاللتي دوغال لي جوجراتي كافتا كو دوغونغوري ومو مالا نمنو ولا بودندا كابين يمكو داتا كوركاتي نمني تا كابين يسان اللي اكنتاني تبليشو مالا جيزيسا ولي ومو كي ولي بونغا يسان نوم مو نمني اللي انتاتو اسنجدو شريا دودندا كارو كيزي نمني الدنيا غانا رو نجراتو بر إذا تأتي فيم الموتة فيف قاف الموركتة نما جالت فجراتة ما تكاد تجراتة وده الدنيا والنسك عليه الموتة فيم الموتة زن قيسومة تونا ما هذا منا دائما خديفته أبا منا دائما خديفته وفي الأجن هدو مرتيسار جال له مقفل عالتين منو خد سكش كاشة كبر بعد سكوري ما أشي سو جفته سو جدي ما الله صورة ستوري نمال قفه قدي في قولن تا أبو مانغوتو قولن تا أبو مانغوتو سنغالي سانيفو كواليتي ولي بيخون كل من ولي بيخون هدو برباتي سادا انجا يا هدو غرر دو مرة تبمو ونن كاسو برباتو بيا بكاتا نبنو هم دي غافر فو كاو يرا بكاتو وان بيا بكاتو كابا كايو كاب ينمو كايو كابا تي فاميلي تي جيجيرا جيجيريتين مانا كتي ورا كارين نما فاميلي تي يامنا بكاكت تي مغالا تياري كارين wala na family ti yan haji ge da yaqun malin gure yaqub brother ya bi makina bajaj bi tamna mun faje bernam ra ko de faya yundi karwara ajaiba khana ba fete di bi jira ba ka ba ya be bi yete nyet di bi ti wana kana gude wana kati gude ye mun won to ta gara gara ya de bi jira ba yero ammo bi ya baka de mof sanke baka mantana bi ya baka tana ge xefeto biyota kama egypti fi biyota garagara biyota ka kenya uganda mari xanam on de kof biyatan taw fi miti biyatan radim namu namo biyaka dubai kuwait saudi arabia fi wan kana kana on de kof namni argate galu da biyata ti delegate wan ta kabate biyati debu kirenye ta jaru ta so biyatan gafa de itu jalal te kuma jenne kuma un filat ba kun da namakabti jalala ba mo namni hanga dandameti namni namni filatu kabu kayo jal kaba kaba ne biya ba ne tan namni nan jala da ku na wali ngal mani ga kayo ke ya da fatin ne ma ya da fara ku fun biya ba ne biya da fata na waji namni kun akan da kun gargaru ni danda rabbi na mage suduga amma wani nan godu ya san da ku dem musan ratti hangam ta kanam chu ko nagar garu dem suudi re gati malaka ul kabade biye debe mane jar de makina bi tade jire ni bareda jira chu dema e haye biye tan ata e malaka ul kabu chu dofnam no ko na fageda inni ho mal dalak hangam ta malaka ul kabu chu dande malain ul kabanne ka fa biye debe ni ona mane wojin tababa u dande ona chu wan jawu o so ti ko hisaba danne hanga dande nyutti o so jara la ketan tenin criteria jara la la fa hanne namne kun yo wana kana na mugudu tate jala la wul tuvu of course jala ti gafar ma kabdu wanto ta kasaka ti tan jitte na ma fil ci suda budande ammo hanga dan dameti namni ti kolle da fi kabu ndenda namni wali injiru kun takawu namni jala tu de mu kun nama kana kalbi ti bute ni garta mi yo ti kade namni ci ko wani nan godu jiru kana ratta nan di gara di gar su mau kenya financially ba sai di garu da budanda ya dumanu wanni atugo to kun wangari da wana kana kana tifuje wo atika yo te tan rati kom chatte bakko kana kana akana de biye na mana de garu dan dawu wan jamule tikko so itiya de mi biye baka ke tati wonni wan to ko to ko sila uso gara jala la uso senne iftura wan tan tire tani yo jala la khete tele nama partner nama jala la khete wolin jirtu san gara tikto so di te nama kun jala yo du gawul jala te bexi kara bari da rat shape wol ko dudan da wani bi fetu san kai sagal chuda ibu da fni alta akamil kaus ko dunni dan wol magalati jala la jani kayo bi yarra ban san raba ho son tane jala chatit jala ti bakun tin ban ibtu yene jala zen tin ma jala cha wan bi ya ba te tan so ni ram banne gal mangawun akadan damu san rat so hojeta mi gari da wan jun khatan dumara ya da bare ta da ogu jalala senta kulanta qarora bilchina qabachu da qabdane da ma ya wayen jalala bi wayen bakatma wan raza ni bitani bi ni ul fatasi warqa isa juru hunda numara ne gali rabba gargaru gamabrati ni
baqattummaa namni biyyee fi hin jiraanne namni maatii fi firabira hin jiraanne hin jaallatinaadha achaan jiru kana qofa akka nu hubattanii wal hubachaadha karoora keessan mul'ata keessan boruu keessan irra dalagaadha yeroo ammaa gabaabduu yookaan immoo bifa maallaqa waan takka masalaa dantaa laaltanii namarratti rarra'inaadha isin hin jenna egaa qophiin keenya hanga ammatti hordofaa turtan kana. Waan hedduu gaa kaafne nuti waan nutti mul'ateedha waa'ee baqattummaa kanarraa fi akkasuma jaalalarraa waan nutti mul'ate kana kaafne asirillee bakka jirtanii irratti mari'adha yaada waan kanarratti qabdan ammoo koomentara nuu haa Forex Entertainment like godhaa viidiyoo kana Forex Entertainment ammoo subscribe godhaa miidiyaa. Warri hanga dhumaan laalee koomentii haa godhanii deeggaranii yaada kana. Yaa subscribe godhaa qophii biraa qophii bareedaa yaada haarawaa fi. Sagantaa haarawaa qabannee hanga walitti deebinu nagaannu turaa.